de yadda invite share goda honi godu tan de nyur njiru rade buda akuma refuje internet ira kisada waddutu na tajira so de yadda Shabakni Ethiopia da shabakadi sinamni nu sirraw di dejira a shabaka miti enyu ka bolese khiya ka aske satti barreisite shabakni Ethiopia khuni muaz shabakni Ethiopia khu yom masirraw la ta khayte shabaka miti namnu man oromo khunu yom masirraw shabakhni wa namni tolchu namnuman oromo khunu akit tijru fi wanni tijru ta urgoitu miti lugwa dubachu daf tami oitu si miti dubachu dafisi oromon ka masgidatis masgidat debe ka charchitis charchit debe ka waq e fatus waq e fanna sa debe rabbi khadachu qaba oromon wan akam fb gubba fi qillensa rajannu tanamiti wanni boda gabu datum mala shenautum mala an ka namullatutti ani iftaitin jiradda if tetin dubadda si if bodan debu anin dubadura ya da khiya wanna daga ma fi kharana daga mira indebu sanifu bi oromo da rabbin kharata debis kan urata da kab dimota rain dubadda jetti debe da sher goda umanni ni da kaba amma siyo shafaq ni cite boruun itti deebi'aachu yoo shabakni ammaas cite yoo interneetiin cite yookiin ifaan dhaame boruu itti deebinaa jechuudha dhimma sadii afur irraa hin dubbachuudha gadi dhufe tokkoffaa dhimma harargeedhaati waaniin arkee fi daawwadhe hunda keessa lammeeffaa dhimma itti aantu pirezidantii mootummaa naannoo oromiyaa tan turte adde xayyibaadha ilaalchisuudhaan sadeeffaa irreechaadhaa fi waan irreechaa wajji wal qabate afreeffaa siyaasaan oromootuun garam deemaa jirti wanni oromoodhaatuun garam deemaa jirti tan jettu dhugaasan walitti himuun barbaachisaadha jechuu hamilee fi deeggarsa keessaa baane waan jira waan qabatama jira walitti himuun barbaachisaadha isii san yoo ta'uu baatte gaagaamaatu dhufa isii tana hararratti deebisuun dhugaasan qabanne barbaachisa taatii jechuudha akkasittiin amana oromoofiin dhaladhe oromoofiin guddadhe oromoofiin du'aas taniifu waan ta'uu qaba dhugaasan irratti deemuun barbaachisaadha bilchina feessisa bayyanoota feessisa aqlii feessisa waan rabbi nu harka naqe kana akka tasaatti akka nu harkaan baanees eeggachuu barbaachisaadha isii tanattiin dhufa dhimma harargeedhaa laalchisuudhaan dhimmitti harargeedhaa tiif ilmaan harargeedhaa ta akka hanqalbii nama cabsitu hanqalbii na cabsite lafa ummanni keenya qubatan dhaqee daawwadheetin jira lafa ummanni buqqee qubatan hundaa daawwadheetin jira haalli ummanni keenya biyya keessatti itti jiru rakkisaadha bakka deemte hunda hararrattii fi bakka magaalota adda addaa hundatti kadhataan baay'atee jira namni kadhatu kun irra guddaan keenya isii tana wal qabattee dhimmi harargeedhaa dhimma haasawaan sirroitu miti dhimma haasawaan sirroitu miti dhimmi dirreedhoallee dhimma haasawaan sirroitu miti dhimmi harargeedhaa dhimma jiruudhaa fi jireenyaati yookiin jiraachuu yookiin du'uudhaati dhimma bilisummaa fi oomishummaa fi guddinaa fi dagaagummaati miti saniif hamilee san keessaa as bahu nama feessisaa jechuudha ija bilchinaati waa laalu akka feessisu saniifu
yoo halaallu taate dhimmi Harargeedhaa qaamaan bakka takka lama sadii bakka rakkooleen jirtu akkan akkas jechuu baadhullee dubbisan jira. Namoota qaamaanis bakkaan dhaqee keessa taa'ee haala qoradhee irraa dubbachuu jirutu jira Harargeedhaa keessattuu Dirreedhawaa. Dirreedhawaan dhimmisi dhimma nageenyaati. Dhimmi nageenya Dirreedhawaadhaa. Dhimmi nageenya Dirreedhawaa kun maaliif yaaddoo ta'e ta'ettu laaluun barbaachisaadha. Maaf nageenyi uummata keenya kan Dirreedhawaadhaa rakkisaa ta'e ta'ettu barbaachisaadha. Rakkoon uummata keenyaa kan Dirreedhawaa kun maaliif yeroo hundaa'u baay'achaa oola? Maatti deebi'aa oola ta'ettu laaluun barbaachisaadhaa jechuudha. Haala Dirreedhawaa keessa jiru hunda yoo laalle nama gaddisiisa. Dirreedhawaan lafa hayyoonni itti burqan, lafa guddinni beektonni irraa oomishman, lafa gadaamee isaa qabsoo ta'uudhaan qabsoo Oromoo itti abuuramtee fi lafa abuurootiin qabsoo Oromoodhaa ittiin dagaagsanii ittiin guddisan, lafa afran qalloo ittiin dhalattee fi ittiin guddatte lafa waa hundaati Dirreedhawaan beekamuudha. Maqaa qofa osoo hin ta'in hojiidhaan qabdi jechuudha. Tun akka jirutti ta'ee garuu wanni ammaan tani Dirreedhawaa keessatti deemu jiru fanjii wayyaaneen duraanuu keessee deemte. Fanjii wayyaaneen duraanuu keessee deemte tana keessatti nuti immoo fanjii tana akkatti ofirraa balleessinu irratti hin hojjenne. Yeroo namni keenya du'e hunda gadi baanee irraa boonya. Anillee gaafaan ala jiru gadi baheen irraa iyyaa ture. Hedduu iyyinee jirra. Furmaanni sanii miti. Amma dhufeetiin argee jira. Furmaanni sanii miti. Facebook irratti irraa haasoyte dhiiste doesn't matter. Sanii miti furmaanni. Furmaanni Harargeedhaa sanii miti. Maal namni maan tana gaafa ala jiru anillee sagalee taanaaf jennee dubbachaa ture waa takkan tartu san. Na gaafadhu haqaan siimu jira. Waan tartuun qabdu wanni achi teessee haasoytu san asitti hin daleettu hin jirtu. Saniifuu waan lafarra dalagamuutu rakkoo Harargeedhaa baasa. Dirreedhawaallee waan lafa dalaganiitu rakkina san keessaa isii baasa. Wanni amma arkee fi qoradhee bare keessaa Dirreedhawaan tiktisii hundinuu ilmaan biraatiin sabaa sablammii biraatu tika harkaa qaba. Nageenya Dirreedhawaadhaa namni harkaa qabu nama biraati. Uummanni Oromoodhaa akka namni nageenyisaa eeggamuu fi jiraachuu jira. Warri qawwee harkaa qabu, warri tika eegu, warri poolisa keessa jiru, warri waraana keessa jiru, warri maal keessa jiru hundinuu saba biraati. Hogguu barbaadaniif hogguu aaranii qawwees garagalchanii ramiimsi godhanii jechuudha. Hogguu kana kaatee booyaa ooluun dalagaa teenya taatii jechuudha akka Oromootti bakka sanitti. Furmaanni waan kanaa waan lafarra dalagamuu qabu. Warri ODP'dhaa kan Dirreedhawaa jiruu fi mootummaan kantiibaa fi maarreen wanti achi jiraa kun hundinuu waan silaa dalagamuu qabu tafanjii tana dhoosuu dhoorkituu fi hambistu hin hojjenne. Taa'aniituma rakkoon gisee dhufte rakkoo san. Hambisuu rakkoo san hir'isuu rakkoo san booda deebisuu hojjechuu malee akkuma nama Facebook irra taa'ee gaafaan an ala jiru dubbii Dirreedhawaadhaa taa'ee tuma irraa haasa'ee irraa lallabee sagalee ta'ee fi namni hedduun irraa dubbatu malee furmaannisi qabatamaan talafa dalagamee isii tana jijjiiruuf hojjetamu jiru tokkollee nuun jiru. Wanni immoo hojjetamuu qabu san haasawa Facebook irratti miti. Dan Facebook irratti nama keenya jaaru. Nama keenya hidhachiisu nama keenya bobbaasuun hin danda'amu. Saniifuu Dirreedhawaa rakkoosii keessaa baasuudhaaf Harargee rakkoosii keessaa baasuudhaaf waan hojjetamuu qabu jira isii san suduudaan itti seenna. Sodaan hin jirtu. If boodaas hin dachaan. Itti duuna. Akka mul'is abbaa gadaa ajjeesanitti irra nu jeesan malee. Akka araarsoo ajjeesanitti irra nu jeesan malee. Akka jaarraa abbaa gadaatti awwaalametti itti awwaalamna malee lafa Harargee sanii fi qooda Dirreedhawaa san keessa waan barbaachisu mootummaadhaa fi qaama laalchisu hirkoo godhanne qeerroon biyyaa abbootiin qabeenyaa abbootiin biyyaa uummanni dubartiin dargaggeessi if ijaaree qe'ee fi eeggachuu keessatti hirmaachuu qaba takka. Lama mootummaa bakka poolisaa seeni deemi. Yoo Oromoo taate seeni. Bakka waraana Dirreedhawaadhaa waraana Dirreedhawaa jedhanii beeksisni bakka bahu ilmi Oromoo seeni. Saatanaa Gondar irraa dhufeeti poolisa ta'u jira Dirreedhawaatti. Baardaar irraa dhufeeti poolisa ta'u jira Dirreedhawaatti. Makkalaagaa achirraa dhufeeti Dirreedhawaatti ta'u jira.
humna achi keessatti hidhatanii bakka humni itti qawwee jirtu qawwee hambiti biraa qeetee keessa wanni hidhattuuf damooza itti nyaachuuf yoo si fakkaattee jiraatte dogoggortee jirta. Qeetiyya keessatti warri na gabroonfachuu fadhu dhufee qawwee hidhatee anaaf na ga'ee gujjiraa je'ee yooniin hankaniin hirriba guddadhu taate harakkoo qabu aana. Maaliin ta'uu qaba jechuun abbaa qe'ee eeggatu ka ta'uu qabu anaa jechuun ka biraatu dhufee poolisa seenu jira an seenuudha. Ka biraatu dhufee hidhachuu jira anis hidhachuudha. Ka biraatu dhufee qe'ee tiyya keessatti qawwee fi waan hunda qabateetti ka keessaas basaasummaa keessaas poolisa keessaas wahuma hunda keessa seenu jira seeni ijoolleen dirree dhawaadha. Akkitti imimmaan ilmaan Oromoo dirree dhawaa irraa qoorsuu dandeessanii fi olaantummaa itti lafa san keessatti argachuu dandeessan akkitti nagaa uummata keessan illee tiisuu dandeessan isii tanaani. Gizee amma dura namni nurraa du'e gaafaan ala ture san sagalee isinii taatiin ture. Ijoolleen biraatiis taatuma turte aktiivistoonni hundi. Gaafa isinii taan guyyaa lamaa booda dubbii sadhiisneeti dubbii oowwitu jala yaada. Isinis nu wajji san jala yaatan. Rakkoon ammaas gaafa biraa namni tokko ajjeefama ammaas kaanee eegina. Itti aaneen namni biraa ajjeefama ammaas kaanee eegina. Itti aaneen namni biraa haqawwee harkaa qabu siimiti ati mana rafu jirta. Ha poolisa keessa seenee leenjii jiru siimiti ati mana rafu jirta. Ha keessa seenee hidhachuu jiru siimiti qeentee ambaanii eegamu jirti. Wannummaan qeeteenya hambii nu eeguuf maali biyya biraarraa dhufe saniifuu saatanaa dirree dhawaa keessatti humna horachuu wanni danda'eef qindoominaan tooftaadhaan malaan dirree dhawaa tanafxanyaa godhanna ta uummata keenyaa godhanna uummata Oromoo harkaa ni fudhanna. Fudhachuuf ammaas milishaa yoo ta'uu qabaannees poolisa yoo ta'uu qabaannees tika yoo ta'u qabaannees wahuma ta'uu qabnu hundaa'u taane dirree dhawaa ukkaamsu qabna humna waa dhooytu keessa seenu qabna jedhaniiti seenanii calau jedhanii taa'u jiranii jechuudha. Hogguu wanni takka uumame wanni qabuwee sirra roobsan san ati dhagaadhaan deemu jirtaa jechuudha. Laal garaagarummaa hachi dhalate eenyu si hachi guddate eenyu si lafti teenyuuti teeti ka qawwee harkaa qabu eenyu ka biraati siitu boombiif irratti dhu jiraa jechuudha. Rakkoo tana keessaa bahuu qabna. Hawwanniin hin qoradhee harke tana. Warri mootummaa keessa jiruuf dubbiin gizee kaatee dubbii qabbaneessuuf deemuu malee furmaata hegeree irratti hojjechuutti hin jiran. Tana dibaan goonu. Hogguu rakkoon takka uumamte makalakaa ergan dubbii qabbaneessan ajandaan kute. Isaanis akkuma keenyaatti irraa dabran. Akkamitti Oromoon bakka sanitti akkana jeefamne hulii goonaa. Humna Oromoo waa ajjeesamuu irraa dhorkitu akkamitti uumnaa? Humna Oromoo bakka tanatti miidhamaa jirtu tana akkam miidhamne akkamitti taasisnaa? Tajachuu irratti hojjechuun hin jiru. Isii tana takaasuu qabnu. Kanaafuu qeyroon biyyaa, qeyroon dirree dhawaa, dubartoonni shamarran hundinuu, warri qabeenya qabu hundinuu tana akka gaaritti irratti dalayna lafa jala waan dalagamtuutu guddoodha. Ammaaf wanni nan jechuu danda'u ta dirree dhawaa irratti tanu. Malli nu baasaa qe'ee teenya nuti eeggachuudha. Humna qeeroo furgaatu jaaruudha. Taasirratti dubbannuu fi taasirratti hin dubbanne hunda lafarratti jaaruudha. Isii lafarra jaaramte saniin sabboonummaa Oromummaa ta'eetii dagaagsitee qe'ee ta'e keessatti namni biraa qawweedhaan akkasiin sin dhooyne firraa dhoorkitee atillee ammaas namni qe'ee keetitti akkasitti hin ajjeefamne haqa namaallee firraa eeydaa jechuudha. Akkitti ta'uu qabu sani mooraa ta'e. Qawwee nama kennitee ati mooraa ta'e keessatti nama mooraa si dhaaluu barbaadu na eegi jettee rafuun rakkoon bakki jirtu bakka sani. Bakka saniituu hiikamuu qaba. Furmaanni dirree dhawaatii fi harargeedhaa isii tana. Humni harargeedhaa akkatti rakkoo tana keessatti bahuu danda'u yoo qe'eesaa ifi eeggate qofa. Yoo qe'eefaa ifiif tolfate qofa. Yoo qe'eesaa ifi tiifate qofa. Warra qe'ee si dhaaluu barbaaduu fi horii si dhaaluu barbaadu uummata si dhaaluu barbaadu qabeenya si dhaaluu barbaaduun qe'ee ta'e itti hannitee lash jettee yoo naarafte guyyaa si jeesanii jaartii ta'e fuudhan kaatee iyyaa oluun bu'aan qabdu akkimma keessa jirru sana isii tana keessaa bahuudhaaf toofta nufeessisa tarsiimoo nufeessisa mala nufeessisa mala kana keessatti ammaas wanni nuti ta'uu qabnu maal takka dargaggeessi keenya ijaaramuudha akka abbootii teenyatti karaa sirnaa abbootii teenyaa sanitti deebi'a. Karaa abbootiin teenya qabsootti oofaa turte sanitti deebi'a.
wal ijaaru qabaataan beekaan tujaarri sheekni ijaaraa wal isii if ijaarte san irratti qeete akkamittiin humnati jetti katiyye eeggadha irratti ijoolleen dargaggeessaana jirti ilmaan murti guutuudha yoo tan irratti wanta godhan wanni qeeteetirra namni rasaasaan ajjeefamaa oluuf hin jiru adda wal fuutee poolisni beeksisa gisee baase seeni deemi hin taa'in seeni hidhadhu qaama nageenyaa eegu keessa ta'e hoggansa san keessa ol qoottu tikaatu waa beeksisa baasaa seeni isii san keessatti akkaataan itti deemuu dandeenyu isii san akka itti caaluu dandeenyus isii san yoo isii san qabaanne moohuu dandeenya yookaan boo'ichi keenya nurraan dhaabbatu qabeenyaan waa hundaanu wanni gaddadoo arguu jirruuf isii ijaaramteetu hin jirre harargeen qorii hiyyeessaa tanamuu harargeen qorii siyaasaadhaa taabbaan fadhe keessaa nyaatee keessatti udaanee deemu ta'uun qabduu wanni hin jechaa ba'eef tanaaf ammallee qorii san taatee jirti abbaan qoriidhaa harargeedha qorii namni abbaan fadhe keessaa nyaachuu jiru saatanaawi keessaa nyaachuu jira ammaan tan humna biraa keessaa nyaachuu jira abbaa qorii sanii ta'uu osoo hin taane qorii san keessaa ati nyaachaa nama nyaachisuu danda'u qabnaa jechuudha nama agabsuun jenne wadhu nyaachisi abbaa feeteef kaafaan kaawusii jechuudha abbaan qorii yoo si taate qorii nama dura qabneeti bara agabaa namni nyaate itti udaanee nu deemu jira san dinnee qorii teenya nutimmaan keessaa nyaachaa abbaa feenuuf afaan keessaa kaayaa yaa'uu danda'u qabnaa jechuudha lafa teenya irratti qabeenya keenya irratti abbaan eeggachuu qabnu nuyi yoo isii tana qabannee kaayaa nu taate mootummaadhaafis tinnisa taanaa jechuudha. Mootummaadhaan nu eegi jechaa oluu hin dandeenyu jechuudha mootummaan malaayikaa ta'uu hin dandeessu malaayikaa miti mootummaan qe'ee teenya abbaatu eeggata dhumatte tatanaa isii tanarra deebi'uu danda'u qabna kaniifuu ijoollota garaagaraa kan hin qunnamee jira namoota qaama mootummaa keessa jiran kan walaasoo inni hedduutu jira Dirreedhaatti warra Dirreedhaa keessa jiru isii tana hojiirra oolchuu teenya qabatamaan wanni Harargee irratti hojjechuu teenyu taajaa'ibaa taati tatakkaa dhaloota keenya keessatti. Ol baatee hojjetamteen beekne taabbaan fadhe amma booda cabsuun dandeenyee fi laaffisuun dandeenye uumuu dandeenyaa jechuudha. Tanarratti wareegama barbaachisu yoo akka mul'is gadaatti duubaan dhawanii nujjeessanis irratti duuna yoo akkaanii fi nama biraatti diran nujjeessanis irratti duuna malee if booda jechuun hin jiru tanarratti sirriitti hubachuu danda'u qabna. Tana tanaaniin bira kuta. Talammee fa'aa itti gaafatamtu itti aantu pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa tan turte. Kabajamtuu fi jaalatamtu adde Xayyibaa makiinaa siitu dhoome namaatu miidhaa isii irraan geessisuu barbaadee ta'etu odeeffannoon deemaa jirti jechuudha odeeffannoo tana qulqulleessachuudhaaf qaama garaagaraatti fi namoota garaagaraa dubbiseen jira argachuu warraan danda'ee fi warraan argachuu hin danda'in waa takka. Taniin tanarra jechuu barbaadu jira dura obboleettii teenya hoggantuu teenya qabsooytu adde Xayyibaa baga makiinaa san keessa rabbi isin jiraachisin baga lubbuuntee gaaga'amarra isin ooliin alhamdulillah baga rabbiin nagaa si baase abbaan waan kana godhe abbuma fadhee yoo ta'e ka tokkummaa oromoon barbaanne ka moohuu oromoodhaan barbaanne. Ka cawu oromoodhaan barbaanne ka oromoo wal afaan deebisuu barbaadu ka oromoo wal nyaachisuu barbaadu ka oromoo wal lolchisuu barbaadu ka oromoo wal shakkisiisuu barbaadu ka cawumsa kan akka gufatu barbaadu ta'uun tokkoon keenya shakkuu hin qabnu jechuudha tasuma abbuma fadhee yoo taanaan fadhee qaama mootummaa keessa jiraatu taata fadhee qaama mootummaa kanaaf falmaa jiru ta'uu taa. Taa fadhee qaama mootummaa godhe jechuu barbaadu ka'iifi waan kana godhe ta'uudha fadhee qaamuuf fadhe ta'uudha maaliif waan mootummaan hin godhinillee mootummaa kana nama jibbisiisuuf qaama godhee mootumma quba laatu ta'uu danda'a qaama mootummaa keessaa ta'uu danda'a abbaa fadhe haa ta'uun jee abbaa fadhe ka waan kana ilma oromoo ajjeesuu irratti. Takkaayis intala oromoo irratti qawwee dhahuudhaaf deemu waan kana godhe jiraannaan adawwii oromooti diina oromooti
nama mohamu mohun oromotun hirriba dhorkiteefi oromoon akka mohamtu barbaadu jechuudha. Tana sirri beeku qabna. Nin qulqulleeffadha. Jalaan deema ammarraa eegalee qaama waan kana godhe humna waan kana goote haala isiin itti goote hunda takkaan kanafin yoo qaama mootummaa keessa jiraatu taate qaama mootummaati jechuudhaan yoo qaama mootummaa keessa hin jiraanne taate qaama mootummaati miti jechuudhaan anaatu biyya keessa jiraa isin isaa xiluu ta'a. Yoo fadhan anaas irratti taa'idani. Nama Oromoodhaa ajjeesuudhaaf namni deemu adawwii keenya. Adawwii keenya warra nadhii gammadaa dhabamsiise wanni ilaa ammaatti onneen teenyatti madaa warra mul'is abbaa gadaa dhabamsiise wanni onneen teenya ilaa ammaatti madaadhaa warri araarsoo dhabamsiise wanni onneen teenya ilaa ammaatti madaadhaa warri qabsaa'ota Oromoodhaa dhabamsiise wanni onneen teenya ilaa ammaatti madaadhaa maqaa ilmaan Oromoo ajjeesaniif arraas mootummaa kanaa fi uummata waliin naquudhaaf warri shaakalaa deemu jiru hangan qabu. Warri qawwee nyaachifachaa deemu jirus hangan qabu. Warri waa dhoosuudhaa deemu jirus hangan qabu. Tanaas ilaalcha keessa galchuu danda'u qabnaa jechuudha. Duudumatti haanee waa namarra dhoohu osoo hin taane. Duudumarratti haanee Abiyyii godhu jira. Duudumatti haanee OPDO godhu jira. ODP godhu jira. Osoo jechuu hin taane qaamni waan kana taphachuu danda'uu fi barbaadu jira. Qaamnis arraan tana xayyibaa dhahee ajjeesee balaarraan ga'ee. Mootummaatu tana godhe je'ee mootummaa fi uummataa fi mootummaa waliin naqee tirfii naggata siyaasaadhaa tabolola aangoodhaa irraa fayyadamuu barbaadu jira. Tajattu sammuu keessa naquudhaan benefit of doubtii shakkiidhaa gamanaas gama tokkotti murteessuu kan dandeenyu yoo bira jiraanne yoo qorannee fi yoo ragaa harkaa qabaanne yookaan ammoo shantam goone. Gamanaas ta'uu danda'a jechuudhaan qorachuudhaan adda baasu nufeessisaa jechuudha. Duudduudhaan kanneen bakka takkarra dhawurra sirriitti tana hubachuu danda'u qabnaa jechuudha. Keessattuu yeroo ammaa anta adda ta'ii baatanaanii walii galcha. Niin qoradha isiniifin saaxiluu ta'a abbaa fadhe taanaan biyya keessa jiraannan qaama mootummaa taanaan qaama mootummaatiin jaa. Qaama biraa taanaanis qaama biraatiin jaa. Qaama waan kana raawwate jala bu'een saaxiluu ta'a. Tanarra sodaata kan qabu akka mul'isa ajjeestan yoo feetan. Sodaata kan qabu tanarra muradheetiin dhufe gaafaan biyya tana dhufu saniifu tasanaa tanaamni bira kuta tasadeeffaa ta'e irreechaati. Irreecha irratti waan deemu jiru biyya tana keessaan jiraatu waan qaba. Warra irreecha irratti kara uumuu deemu garee uumamtee deemu jirtu jira. Warra irreecha irratti Dr. Abiy masaraadhaa baasu qabna jettee dhiitachuu jirtutu jira. Warra irreecha irratti yaa'ii gooneeti hiriiraan ceenee masaraa seennee murruqii finnee lola kaasna warra je'ee karoorfatee deemu jiru jira. Warra kanarra maallaqa dhangalaasu jiru jira. Irreecha irree keenyaa jettee jirti Oromoon. An akka amantii kiyyaatti beekamaadha. Ejjennoo amantiidhaa kan qabu. Irreechi immoo irreecha Oromooti. Ka Oromoon hundi kabaju. Abbaa waan san kabaju hundaan kabajaa guddaan qaba. Ulfinaan qaba. Irreecha kan ammoo nagaan akka xumuramuu barbaanna. Hokkaraa ala akka xumuramuu barbaanna. Alaabaa fadhe namni qabatee haa bahu. Doesn't matter. Alaabaa fadhe qabatee haa bahu namni. Haa qullaa deemuu fadhu yoo jiraate haa deemu. Haa alaabaa Itoophiyaa qabatee deemuu barbaatu haa jiraatu haa deemu. Alaabaa Oromoo qabatee deemuu jiraatu haa deemu. Haaree uummatee deemuu barbaatu jiraannaan haa deemu. Doesn't matter. Rakkoodhaa miti kun alaabaa fadhe qabatee haa deemu namni. Ajandaa ta'uun qabu kun warri kana ajandaa godhatee tanaan dibbee dhoof warra karaa banuutu rakkoo qaba tana. Ajandaa ta'uun qabu tun abbaan fadhe karaa fadhe waan fadhe qabee ani waan fadhe asiin alaabaa Itoophiyaa asiin alaabaa Oromoodhaa asiin alaabaa abbaa gadaa asiin alaabaa waan kaayyadhu deem uffadhu deem rakkoodhaa miti tana rakkoon godhina. Warra hidda laayina adda addaa wal keessa kaayyatee alaabaa tana gisee kararratti argamte qabaa footoo kaasaa olola oofu jiruutu jira. Tanaas beekuu danda'u qabna. Alaabaan tun biyya tana keessatti akka fadhe deemu jiraan namni. Alaabaadhaan hin deeminaa jechuun tasuma hin ta'u. Tasuma abbaan fadhe alaabaa fadhe hin deemu qaba. Mirga dimokiraasiin namaa kennite tana. Sirna dabre wanni itti cabsineef bar waan feenuun godhuu dadhabuurraan cabsaa turre. Lolaa turre
tanifu alaabaatan qabadhu deema alaabaatan hin qabatiin namni nuu murteessuu danda'u tokko illee hin jirtu ta alaabaatan an bira kuta waan feetan qabadhaa baha rakkoodhaa miti tun wanni an barbaadu immoo hokkora uumamuu deemu warri qindeessu jirtan akkumaan dhiyoo tana jedhe warri hokkora kana guyyaan kun guyyaa maayyii abiyyi ta'uu qaba jettanii maallaqa dhangalaastanii meeshaa finfinnee naquudhaaf tattaafachaa jirtan ijoollee garagaraa ijaartanii hokkora kaasuudhaaf tattaafachaa jirtan dhiiga ilmaan oromoo dhangalaasuudhaan finfinnee keessatti nun qaanyeessina ummata oromoo kanan xiqqeessina hubadhaa tana ilaa masaraa afuritti abiyyi hangachi keessaa baasnutti achitti oryamuu qaba jedhanii warra karoorfatee deemu jiru jira warra kana karoora godhatee maallaqa dhangalaasu jiru jira. Ha abiyyi guyyaan inni masaraadhaa baasu fuunee baasnu guyyaa irreechaa kana jee warra lafa jala maallaqa akka gaariitti oofu jiru jira taa'aa dhiiga ilmaan oromootiin hin taphatinaa isiniin jenna jechuudha duraanuu oromoon wal bulchuun beeytuu nuun jedhanii jiranii bara duraanuu oromoo wal bulchuun dandeessuu ifiifu amma mirkaneessaa deemu jirraa jechuudha wanni nuti maanta natti jirru wal bulchuu kan dandeenye agarsiisu jira. Warri duraan gaafa dura abiyyiin aangoo qabate abiyyi aangoo qabachuun qabu tanaaf jedhee falmaa ture namichi kun badhaasa garagaraa fudhatee fudhatamni inni addunyaarra qabu akka gaarii samii dhaqee deemee as geenyaan ummanni san ummata kijibu warra yaanni isaanii bakka hin dhaqin ta'uu jalaa if baasuudhaaf duula warra amma banee jira akka haara'aatti jechuudha. Ta gaafas jaan dhugoomsachuudhaaf warra haareetti qabsoo eegalee jiran maanta warra haareetti obbolammaadhaa fi dooktar Abiyyi idduu seenee girgirii kaasuu deemu warra haareetti ODP sababa godhatee duula addaa gaggeessee waan baardaaritti oromiyaa irrattii fi federaala araakiiloo keessatti nurra fiduu deemu jiru jira. Dura dhaabbadhaa oromoo nuyi dandeessan uummata kana dura dhaabba ammaanif maqaan as jiruu fi quba qabuu fi siimu jiraa beeka eega gareen takka murruuk taatee booda kaatee boo'uun faayidaa hin qabdu gaafa uummanni amaaraa garee kanaa dheeyri buusaa cabsaa mataa dhawaa maarree dhawaa jechaa ture nuti akka siyaasaatti itti fayyadamaa turre akka tasaa ta'ee jarri wal dhahee. Obboleeyyanii fi wal fixan nuti keenyaan dhaadachaa turre obbolammaa aangoo dabarsee kanne isin ammoo obboleessa aangoodhaa jecha ajjeese jenneeti jararra dhidhiitachaa turre har'ammoo deebineeti nuti aangoodhaaf wal ajjeesuudhaaf gaabbaa jira namni keenya wali kaasaa jira nama keenya wali gaarrifachaa jira namni keenya dandeessa walitti araarsaa dadhabdan idduu dhaabbadhaa warri immoo. Maqalee dheeyxanii miliyoona 200 fudhatanii dhuftan warri ammallee dooktareetii maqalee irraa isinii hannamuu deemu warri ammallee teessanii dooktar Abiyyi irra duula lafa jala anatti illee teekistii ergitanii jirtan warri teekistiidhaan dooktar Abiyyi buusuu qabna jettanii namatti ergu jirtan warri anatti illee teekistii ergitanii tiimii kana hadeeggarru dooktar Abiyyi aangoo irraa buusnu naan jettan namni Oromoo hayyummaaf isin eeggatu hundinuu. Yoo jarri kana dhiigni oromoodhaa dhangala'ee oromoon aangoorraa ifi wal buustee kabiraa xulluuf jee aangoorra koree murruqiin oromoodhaa dhufte dhiiga oromoodhaatiin isiniitu taphate isini gaba an seenaadhaafin dubbachuu jiran malle irraa gaafatamummaa takka jalaan baatan garee warri qabdanii yaa'u jirtan garee uumaa warri yaa'u jirtan warri waan kana dalagaa godhatanii ganamaa galgala an isin jalaa hin dide an garee hin qabadhu garee. Ija bitaatiif ija mirgaatiif gareen qabadhu lachuunaaf tokko warri garee haa qabannu naan jettanii natti teekiste ergitan an isin jalaa dide nama biraattis akkasumatti erguu jirtan isiniin beeka abbichuu haa buusnu piraayim miniistara yeroo gabaabaatti aangoo irraa bu'e seenaa Itoophiyaa keessatti dooktar Abiyyi godhu qabna jettanii warritti jirtan maqaa oromooti udaan dibuu yaatan malee dooktar Abiyyi miti. Nuti dooktar Abiyyummaa isaatiif miti ka deeggaru jiru waan inni godhu jiruufi miti ka deeggaru jiru maqaa oromoo kanni qabee achi araakiiloo keessa jiruufi
kan nuti deeggaru jirru malee waan biraatiif himti doktor Abiy ka deeggaru jiru. Faaruun inni Minilik faarsu, masaraan inni haara'umsu, waan inni godhu, dalagaa inni dalagu jirurraa gammanneeti miti ka doktor Abiy deeggaru jiru. Wanni nuti deeggarruuf ilma Oromoo ka masaraa keessa seene, seenaa bara 150 keessatti yeroo gabaabaa Haayilemaariyaam gatitti aangoo irraa buusuu qabna jettanii warri hidhatanii itti yaa'u jirtan. Murruqii gama lamaa fiduudhaaf warri akka jirutti shidaa shidaa jirtan ibidda balbalchaa jirtan hundinuu wal ijaartanii sheena uuf teessan gaafa lubbuun batte asxaa agarre kunoo adda Xayyibaa makiinaas abbaa dhadhee rabbi haa beeku karam deemu jirta yaa Oromoo karami karaan ati deemu jirtu wal ajjeesuuf deemu jirta wal balleessuuf deemu jirta. Moo'achuu tana bar walqabachuudhaan moonee masaraa seennee bar gargar ba'uunii miti wal afaan garagaluunii miti bar hamoone wali garagaluunii miti bar walii tumsuudhaan moone wanni amma qilleensa irratti akka laaftutti warri miidiyaa qabdan miidiyaa irra baatanii ibidda qabsiisu jirtan warri feesbuuka irratti ibidda qabsiisu jirtan garee qabatanii. Yoo dhiigni jara tokkoo ilmaan Oromoo tokko osoo har'a Xayyibaa baga rabbiin godhine ajjeefamtee isinitti gaafatamu. Dheengaddaan isin himee jira. Garee uumtanii warri yaa'u jirta. Tokko tokkottiin isin beeka. Guyyaa lolli baanamee namni tokko du'e maqaa keessa akka jirutti isin kaasu ta'a. Warra waan kana godhaa jirtan hunda if beeytan guddaa ilaa jalaatti adabadhaa isiniin jenna jechuudha. Osoo har'a Xayyibaan lubbuun si baate baga rabbiin hin baasin isiniitu itti gaafatama. Warra miliyoona 200 maqalee irraa fudhatee dhufe warra Oromoo garaagaratti baastan warra Oromoo wal afaan deebistan warra Oromoo cawuu feetu tana kuffisuu barbaadan warra Oromoo wal nyaachisuudhaan waan ganda naannoo Amaaraatti ganda keenyattis galchitanii nu moosisuu barbaadan warra kanaatu itti gaafatama. Cinaan keessan dantaa maallaqaatiif akkana godhaa jirtan. Cinaan keessan bolola aangootiif akkana godhaa jirtan. Cinaan keessan naatu eenyurraa gadi naatu caalaa wal garsiifachuudhaaf wal nutti hin garsiifatina. Mee kaanaan isaan goggoodhu nuun hin je'inaan barbaannu. Hulaa cufadhaatii rakkoo teessanii kadhaa yoo barbaadan. Nuun garsiifatina naatu irra jabaadhaa. Waan hin anjeetu taa humna wal hin garsiifatina Oromoon humna wal hin garsiifattu. Walii tumsaa malee walirratti hin tumsina. Walin lolina. Walirratti hin duulina. Maaliif ka gaara keessaa shiftaa gaara keessaa deemu galii qawwee qabadhu maaliif Booranaa fi Gujii fi Wallagga keessaa galii jechuun jirraan. Wanni ati bilisoomsitu jiru re'ee fi dhiddeen ati achi keessaa bilisoomsitu obboleeyyiin jeesuun qabu galaa wanni jechuun jirruuf maali? Hagaara jiruunuu galaa jechuun jirraa isin warri magaalaa keessa taa'uuf akka feetanitti xayyaaraan kara feetan baatanii seentan kun ka maallaqa gurguddaa sossoostan kun wannummaan uummata Oromoo wal afaan deebistanii aangoodhaaf fudhatamaaf dhagayamaaf. Bizinasaaf jecha uummata Oromoo wal nyaachistanii lubbuu uummata Oromootiin gabbachuuf yookiin deeqifachuudhaaf tokko tokko lubbuu uummata Oromootiin gabbata. Tokko tokko lubbuu uummata Oromootiin dheerata. Tokko tokko lubbuu uummata Oromootiin hirriba rafa. Tokko tokko lubbuu uummata Oromootiin boo'a. Maa lubbuu uummata Oromoo kanaan fadhii teessan guuttachuudhaaf bololtan naasirra jabaadhaa wal garsiisachuudhaaf maaliif bololtan lubbuu namaa baasuudhaaf taa'aa isiniin jennaa jechuudha. Wanni shurufkaan biyya keessa jirtu shurufkaa badduudha. Warri duula shaneedhaa harabbiin eegee micciire fi warri afaan Oromoo dubbatu kasilaa Oromoon ta'in. Ka Oromoon akka kasaartu barbaadu waan kun isaaniif balachuudha aruusa akka cidhaati isaaniif ta'ee jira akka kun Oromoo wal afaan deebi'u ta'eefi jira Oromoo wal nyaachisuun isaanii ta'ee jira magaalaa eenyu lafaanuu qabdan
maal dubbata yoo boleeyyaa wal fixan boru? Maali mee wanni isin arraan tana dubbatan osoo adda Tayyibaan duute? Tokko tokkoon keessa warri waa barreessitanii ol darbu jirtan, warri waa jettanii wali kakaasu jirtan, warri wali duru jirtan, warri waa godhu jirtan, hundinuu dhiigni harki keessan harka dhiigaa ta'u taa'a jechuudha. Dandeessan tokkummaa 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 irratti as deebisa. Nun moo'achiisina, nun kuffisina. Bara afur bara saddeet bulchaa namni yoo bulche maa faraqaan eegganne? Inni waan mililikaa haasa'u Abiyyi dhiisaa Abiyyi. Oromiyaadhii fi furakkuu addaa qabdi maa waliin gargaarre tanarratti? Ambar wanni na dhibu jiru Abiyyi kun taklaay ministara Itoophiyaatimi? Wahuma fadhe haasa'u inni beekta mangistii san keessaa itti dhiistanii rakkoo Oromiyaa tana keessa jirru gargaaruu fi Oromiyaa keessa sabboonummaa fi olaantummaa dagaagsuu irratti fi hiyyummaa dhabamsiisuu irratti maan hojjanne? Maa rakkoo dirree dhawaa keessatti namni keenya dhumu tana olaantummaa agarsiisuudhaaf maaliif irratti hin hojjanne? Maaf raayituu keessatti uummata keenya qabeelee akkatti beela keessaa baasa? Namni raayituutti uummanni keenya akkasii goojjoo akkasii keessa galuu fi beela akkasii keessa jiru yoom wal afaan garagalee wal lola? Yoom? Rabbi isin uume sodaadha. Namni uummanni isaa qorqorroo keessa galu aduu tanaa fi oowwa kana keessa uummanni isaa qorqorroo keessa galu yeroo akkam walit garagalee wal lola? Adda wal fuudhaa. Kaan ageema kaan taphatu, kaan geema kaan taphadhu, kaan tooftaa kaan taphadha. Dalagaan hedduudha adda wal fuutanii maan daleen? Maaliif waliin caasoo wal dhahuudhaaf wal kuffisuudhaaf deemtan? Waay maal irraa harkatta wal kuffisurra? Mee injifannoon isin fiddan maali? Mee amma injifannummaan Oromoo wal afaan garagaltee ifii fidattu maali? Akka horuphoof irra taa'ee si eeggachuu jira uummanni. Akka horuphootti guyyaa ati walii kaate lap godhee manaa si baasu ta'a. Haareetti qabsoo eegallaa ammaas. Haareetti duula eegallaa ammaas. Lubbuu meeqa qopheessitana ta dhumuu qabdu amma booda'o? Dooktar Abiyyi masaraa baasuudhaaf lubbuu Oromoo meeqa qopheessitan fixuudhaaf? Lubbuu Oromoo meeqa qopheessitan? Ni ba'a Abiyyi masaraadha gulaaltan akkanumatti? Deetii akkanumatti masaraarraaf ayya Oromoon na jibbite jee gabbaasi ni fakkaate? Ni ba'a gata? Lubbuu Oromoo meeqa ajjeesuudhaaf yookiin qaama Oromoo meeqa balleessuudhaaf qopheessitan? Qabsoo bara afran dabree keessatti Oromoon qeyroo meeqaatu madaa'ee mana keessa taa'u jira? Qeyroo Oromoo meeqaatu madaa'ee mana keessa taa'u jira? Tam wallaantan? Tam haaqima geessitan? Tam gargaaru jirtan? Tam maallaqaan cinaa dhaabbattan? Qeyroon madooyte bar mana taa'u jirti? Wallaansa dhabdee, gargaarsa dhabdee, fayyaa dhabdee? Namni lola tokko gisee gaggeessee injifatellee madoo isaatu garagalee wallaannatiin? Dhugaa Rabbi, dubra laamshee miila dhabee taa'u jiru jiraa miti. Ijoollee marrimaan ala baatee taa'u jirtu jiraa miti. Namni lola tokko godhee injifatee madoo isaatu deemee hularratti gumaa madoo sanuun baasin, madoo san dhiyaana barbaachisuun godhiniif lola biraatiif akkamitti? Lola biraatiif akkamittiif qaadima? Tanaafuu kun karaa sirriidhaati miti. Ammallee irra deebi'ee adeemsi deemaa jirtan warri waan kana oogisaa jirtan, warri tekstiin isin dhuftu anis na dhufte, tanaafin dubbachuu jira. Warri tekstiin isin dhuftu anis na dhuftee jirti. Tiimii kana jala seenii anniin dide hin barbaadu. Gareen qabadduun karaan kiyya tokko dhugaa ejjennoo murannoon qabatan irratti akkanaafi akkanan beekuun dideetiin kun isin dura dhaabbachuu jira. Dhaabbadhaan isiniin jaan malleen. Lubbuun Oromoo takka yoo qisaasamte harki keessan dhiiga keessa jiraan isiniin jaan malleen. Uummanni Oromoo kan laayina irra jirtan, kan feesbuuka kana daawwattan, kan viidiyoo kana daawwattan, kan bakka iyyuu jirtan hundinuu hubadha. Wal dhageessisa uummata garee uumee ijoollee teenye wal nyaachisuu barbaaduu fi injifannoo harkanne tana nu harkaa baasee warra wayyaanee fiduu barbaadu. Naftanyaa nurra baasuu barbaadu fi qaama biraa nu gubbaa baasuu barbaadu.
dura dhaabbadha ittiin dhiisina. Galatooma arraaftanumaan jaa guyyaa gaarii qabaadha haala jiru qoradheen dhiyaadha waa'ee adda xayyibaatiis boruufiiftaan qoradheen dhiyaadha hangasuu nagaa innaa turaan isiniin jaa assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.